Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenya nagaan keenya bakka jirtan hundatti isin haa qaqqabu jecha oduu sa'a kanaaf qabannee hunda isinitti himna. Manni marii bakka bu'oota uummataa walgahii idilee 17ffaa adeemsisuu eegale. Walgahiin idileen 17ffaa mana marichaa qaboo yaa'ii idilee 16ffaa raggaasisuun kan eegalame yoo ta'u, yaada murtii fi gabaasa labsii wixinee barnootaa waliigalaa irratti dhiyaate dhageeffachaa jiraachuun eerame. Yaada murtii fi gabaasa labsii wixinichaa kan dhiheessan walitti qabaa koree dhaabbii dhimmoota misooma qabeenya namaa bobbii hojii fi teekinooloojii mana marii bakka bu'oota uummataa Dr. Nagarii Leencooti. FM Maqalee humnootaan to'achuuf yaaliin taasifamee muddamni uumamuun himame. Naannoo Tigraayitti waldhabdee qondaalota TPLF gidduu jiru hordofee har'a miseensi paartichaa tokko hidhattoota 5 deeggaramuun buufata FM Maqalee to'achuudhaaf yaalii taasisuu BBC'n hojjettootaa fi poolisoota irraa mirkaneeffachuun gabaasee jira. Har'a ganama itti gaafatamaa nageenya tokkoof hidhattoota 5 qabatanii manni buufata FM Maqalee 104.4 qaqqaban yaaliin buufata to'achuuf taasisan fashalaa'uu jiraattonni himaniiru. Namni hidhattoota 5 waliin gara buufata raadiyoo deeman kun obbo Zemenfas Qudus Fissahaa kan jedhaman yommuu ta'u miseensa paartii TPLF'dha. Namni kun buufata kana bulchuudhaaf mana mareetiin filatameera jechuun akka kantiibaa magaalaa Maqaleetti kan of ilaalan Dr. Raadaayin muudamuu isaanii ibsaniiru. Hojjetaan buufata raadiyoo maqaan isaa akka hin eeramne barbaadu tokko akka dubbatanitti Zemenfas Qudus Fissahaa namni jedhamu kun hidhattootaan deeggaramuun gara buufata kanaa erga seenanii booda chaappaa barreessituu irraa butuun hojjettootaaf beeksisa maxxansuu isaa dubbateera. Hojjettuun buufatichaa biraan waan mudate kan himte yommuu ta'u, namoonni deeggarsa TPLF'n Dr. Debretsion Gabra Mikaa'eliin durfamu tokko xalayaa ishee osoo hin qabaatin buufaticha humnaan to'achuuf yaalii taasiseera jedhan. Waajjirri obbo Geetaachoo Raddaa dureewwan waraana naannichaa fonqolcha mootummaa labsan jechuun himateera. Namni kun akka jedhutti humni garee Debretsion Gabra Mikaa'eliin hoogganamu televezyiinii Tigraay fi Dimtsa Wayyaanee waan harka isaaniitii baheef FM Maqalee humna meeshaan fudhatanii itti fayyadamuudhaaf yaalii taasisan fashalaa'eera. Obbo Zemenfas Qudus Fissahaa namni jedhaman hidhattoota 5 deeggaramuun erga gara buufatichaatti seenanii booda chaappaa butuun hojjettootaaf waamicha walga'ii beeksisaa maxxansuu isaanii maddi kunis eereera. Hojjetaan dhaabbatichaa kan biraa isaa obbo Zemenfas Qudus Fissahaa hojii gaggeessaa sirrii Dr. Raddaayin kan muudame anaadha aangoo anatti dabarsaa jechuun hojii gaggeessaa duraanii obbo Halaafoom dubbateera. Obbo Halaafoom ammaan dura muudamni kan siif kenne bulchiinsa yerootiin seeraan ala jedhamee waan ta'eef aangoo koositti dabarsuu hin danda'u jechuunis muddamni jidduu isaaniitti uumameera. Xalayaa bulchiinsa yeroo irraa qabaadhu kootu booda aangoo sittiin dabarsaa jechuu isaatiin garuu Zemenfas Qudus kana akka hin dhageenyes dubbatameera. Yeroo kanatti obbo Zemenfas Qudus chaappaa barreessituu irraa humnaan dirqisiisee fudhate hojjettootaaf waamicha walgahii beeksisaan kan maxxanse jedhan hojjettoonni kanneen. Kana hordofee obbo Halaafoom osoo ani jiru maaliif chaappaa buttee beeksisa maxxansita jechuun beeksisa maxxanfame akka kaasanii fi kanaan wal qabatees muddamni uumame akka ture jiraattonnii fi hojjettoonni FM'chaa himan. Waldura dhaabannaan kun ganama sa'aatii 3:00 irraa hanga guyyaa sa'aatii 6:00tti kan itti fufedha. Obbo Zemenfas Qudus qondaala kantiibaa magaalaa Maqaleetti kan ofiin jedhan Dr. Raddaayitiin muudamuun isaa irra deddeebiin kan dubbatu yommuu ta'u, haa ta'u malee qoqqoodinsa hooggantoota TPLF gidduu uumameen pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa Dr. Raddaayii dhorkuun bakka isaanii obbo Birhaanaa Gabreyesuus muuduun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee muudama kana namni mana maree magaalichaa akka hin fudhanne dubbatanii yeroo ammaa magaalaa Maqaleef kantiibonni 2 muudamuunis baatiiwwan 3 darbaniif magaalattiin kantiibaa malee turteerti jedhan. Itti gaafatamaan waajjira buufata poolisii magaalaa Maqalee Koomaandar Andinet Naggasaa gama isaaniitiin guyyaa kaleessaa buufaticha to'achuuf yaalii taasifamuu mirkaneesseera. Haa ta'u malee odeeffannoo dabalataa kennuu irraas of qusataniiru. FM Maqalee 104.4 akkaataa seera abbaa taayitaa biroodkaastingii Itiyoophiyaan eeyyama televezyiinii naannoo Tigraayin kan socho'udha. Dhaabbanni Albasar International Foundation jedhamu Baalee Roobeetti tajaajila yaala moora ijaa baqaqsanii wal'aanuu bilisaan kennaa jira. Tajaajila moora ijaa baqaqsanii wal'aanuutiin agartuu isaanii deebifatuutti gammaduu jiraattonni godina Baalee fi naannoo ishee tajaajila kana bilisaan kan argatan ta'uu gammachuu isaanii ibsataniiru. Yaalli moora ijaa baqaqsanii wal'aanuu dhaabbata Albasar International Foundation jedhamuun hospitaala waliigalaa Roobeetti tolaan kan kennameedha.
Itti gaafatamaan waajjira fayyaa magaalaa Roobee Sister Mahfuuzaa Jamaal akka himanitti waajjirichi tajaajila fayyaa bu'uuraa hawaasaa biraa gahuu irratti qooda fudhattoota garaagaraa wajjin qindoominaan hojjechaa akka jiru dubbataniiru. Hojii tajaajila yaala moora ijaa baqaqsanii wal'aanuu irratti dhaabbata Albasar International Foundation wajjin ta'uun amajjii 18 hanga amajjii 22tti duulaan kennamaa jirus qaamuma carraaqqii kanaa ta'uu dubbataniiru. Hanga ammaatti hojii kanaan namoota 350 ta'aniif tajaajilli yaala moora ijaa baqaqsanii wal'aanuu kennamuufii eeranii bakka bu'aan dhaabbata Albasar International obbo Samir Adel gama isaaniitiin dhaabbatichi hojii namoomaa yaala moora ijaa baqaqsanii wal'aanuu bilisaan namoota harka qalleeyyiif kan kennu ta'uu dubbateera. Sochii hojii duula taasisaniin hawaasa magaalaa Roobee fi godina Baalee lamaanii rakkoo moora ijaatiin dararamaa turan 350 ta'an bilisaan yaalamuu eeraniiru. Akkasumas namoonni 5,000 caalan tajaajila dawaa kan argatan yommuu ta'u namoota 1,000 fi ammoo fuullee bilisaan argataniiru. Barreessaan ol aanaan paartii bilisummaa biyyaalessaa Aljeeriyaa Piroofeesar Abdul Qaadir bin Maabriin Finfinnee galan. Barreessaan ol aanaan paartii bilisummaa biyyaalessaa Aljeeriyaa Piroofeesar Abdul Qaadir bin Maabriin yaa'ii idilee lammaffaa paartii badhaadhinaa irratti hirmaachuuf magaalaa Finfinnee galaniiru. Yaa'iin waliigalaa lammaffaa paartii badhaadhinaa mata duree waadaa hanga aadeffannaatti jedhuun amajjii 23 hanga 25 bara 2017 magaalaa Finfinneetti kan gaggeeffamudha. Hooggantoonni paartilee biyya bulchaa jiran biyyoota garaagaraa yaa'ii adda addaa irratti hirmaachuudhaaf magaalaa Finfinnee seenaa jiraachuus dubbataniiru. Barreessaa ol aanaan paartii bilisummaa biyyaalessaa Aljeeriyaa Piroofeesar Abdul Qaadir bin Maabriin Finfinnee erga seenanis simatamaniiru. Manni barnootaa humna qilleensa miseensa humna addaa farra shororkeessummaa eebbisiise. Manni barnootaa komaandoo fi humna qilleensaa miseensota humna addaa farra shororkeessummaa leenjisaa ture eebbisiisuu hime. Ajajaan komaandoo fi humna qilleensaa Leetinaal Jeneraal Shumaa Abdataa sirna eebbaa irratti argamuudhaan eebbifamtootaaf mallattoo humna addaa farra shororkeessummaa uwwisaniiru jechuun dubbateera. Miseensonni leenji'aa turan dursanii leenjii humna addaa farra shororkeessummaa walxaxaa fi ejibaachisaa kan fudhatan ta'uu yaadachiisaniiru. Miseensonni kutichaas leenjii humna qilleensaa fudhataniin dabalataan leenjiiwwan murteessoo biroo fudhachuu dubbataniiru. Miseensonni humna addaa farra shororkeessummaa kunneen dhuunfaanis ta'ee gareen dirqama isaanii ga'umsaan bahachuuf dandeettii addaa qabaatanis sadarkaa ol aanaan leenjuu isaanii himaniiru. Gara oduu biyya alaatti yoo dabarru xayyaarri Suudaan kibbaatti kufee namoota 20 galaafate. Biyya ollaa Itoophiyaa kan taate Suudaan kibbaatti xiyyaarri kufee yoo xiqqaate namoonni 20 galaafatame. Balaan kun bulchiinsa biyyattii Yuunitii jedhamu keessatti kan mudate yommuu ta'u, ministeerri odeeffannoo bulchiinsa Yuunitii akka dubbatetti xayyaarichi osoo gara magaalaa guddoo biyyattii Juubaatti imalaa jiru roobii ganama kufee caccabuun himeera. Ministeerri odeeffannoo bulchiinsa Yuunitii Geetawaach gama isaaniitiin imaltoonni du'an hojjettoota buufata boba'aa ta'uu dubbachuu isaanii gabaafameera. Balaa kanaan lakkoofsi namoota du'anii 18 ga'uu miidiyaan gabaasa isaa keessatti eeree jira. Ta'us qondaalli mootummaa kun kanneen lubbuun hafan namoota boodarra du'uun dubbatanii namni tokko balaa kanarraa lubbuun ooleeraa jedhan. Ammatti sababbiin balaa xiyyaara kanaa kan hin baramne ta'uu himanii xayyaarichi balalistoota 2 dabalatee namoota 21 fe'ee adeemaa turuu himeera. Imaltoota keessaa 16 kan ta'an lammiilee Suudaan kibbaa yoo ta'an lammiileen Chaayinaa 2 fi kan Hindiis keessa turaniiru. Xiyyaara kana keessa kan kireeffate dhaabbata The Greater Pioneer Opportunity Company kan jedhamu yommuu ta'u, dhaabbanni kun immoo dhaabbata shariika kaampaanii boba'aa Hindii, Chaayinaa, Maaleeziyaa fi Kibba Suudaan waloon kan hundeessedha jedhameera. Waggootan muraasa darban balaan xiyyaaraa baay'ee Suudaan kibbaa keessatti mudatu gabaasni Reuters himaa tureera. Bara 2018 yoo xiqqaate namoonni 19 yoo lubbuu dhaban, bara 2015 ammoo baay'een isaanii balaadhuma xiyyaaraa kanaan saaxilamuu Reuters gabaasee jira. Yukureen torbee tokko keessatti buufata boba'aa Raashiyaa yeroo lammaffaaf haleelte. Yukureen dirooniiwwan fayyadamuun buufata boba'aa Raashiyaa Kistoovoo keessatti argamu haleeluu beeksifteerti. Buufanni boba'aa Yukureen haleeluu beeksifte kun daangaa isheerraa kiiloomeetira 800 fagaatee kan argamudha. Haleellaan kun torbaan kana keessa qofaan haleellaa lammaffaa Yukureen buufata boba'aa Raashiyaa irratti raawwate ta'uunis galmaa'eera. Miidiyaaleen Yukureen akka beeksisanitti dirooniiwwan 4 buufata boba'aa Raashiyaa haleeluuf laboobni abiddaa akka samiitti ol ka'ee mul'isaniiru.
Dirooniiwwan Yukureen kun buufata anniisaa Nikulaaraa haleeluuf kan karoorfate ta'us rukutamee kufuu isaa ibsiteerti Raashaan. Akkasumas Yukureen dirooniiwwan 100 ta'anii Raashaa haleeltus Raashaan ofirraa qolachuu ibsiteerti. Yukureen torbee kana si'a lammaffaa haleellaa diroonii guddaa gaggeessuu ishee garuu gama isheetiin ibsiteerti. Jimaata darbee dirooniiwwan 121 gara Raashaatti erguun buufata boba'aa fi magaalaa Mooskoo irratti xiyyeeffatee haleelteerti. Halkan edaa ammoo dirooniiwwan 100 ta'an dhukaasuun Raashaa irratti haleellaa gaggeessuu himaniiru. Ameerikaatti heelikooptarri waraanaa fi xiyyaarri walitti bu'uun laga Pootumaak jedhamutti kufuun himame. Ameerikaa magaalaa Washington DC'tti heelikooptarri waraanaa fi xiyyaarri qilleensa irratti walitti bu'uun lameenuu laga Pootumaak jedhamutti kufuun himameera. Gabaasni Aviyeeshinii Federaalaa biyyattii heelikooptara waraanaa keessa loltoonni 3 fi xiyyaara keessa ammoo imaltoonni 60 akka turan dubbateera. Xiyyaara kufe keessaa hanga ammaatti lubbuun namaa hin argamne jechuunis gabaasaniiru. Diipsiik haleellaan saayibarii saaxilamuun himame. Yeroo gabaabaa keessatti beekamtii ol'aanaa kan argate dhaabbanni teeknooloojii Chaayinaa Diipsiik sababa haleellaa saayibarii mudateen fayyadamtoota haaraa galmeessuu yeroodhaaf akka dhaabe beeksiseera. Appilikeeshinii hubannoo namtolcheen addunyaa teeknooloojii rifachiise Diipsiik tajaajila isaa irratti haleellaa saayibarii cimaan akka isa mudate ibseera. Moodelli haaraan hubannoo namtolchee Diipsiik erga fayyadamtootaaf dhiyaate as indaastirii teeknooloojii keessatti xiyyeeffannoo guddaa kan argate yeroo gabaabaa keessatti. Dhaabbatichi dhaabbilee Ameerikaa kanneen akka ChatGPT uume waliin dorgomaa akka jirus ibsameera. Kana hordofuun aappiin fayyadamtoota hedduu hawwate kun sababa haleellaa saayibariitiin maamiloota haaraa simachuu akka dhaabe beeksiseera. Fayyadamtoonni kanaan dura galmaa'an yeroo marichaa irratti seenan rakkoo mudataa ture furuu isaa dhaabbatichi dubbate. Diipsiik ogeeyyii teeknooloojii Chaayinaatiin kan kalaqame yommuu ta'u, ChatGPT fi dorgomtoota kana fakkaatan waliin wal bira qabamee yoo ilaalamu baasii baay'ee gadi aanaa ta'een tajaajila kennuu kan danda'u isaa fayyadamummaa fi fudhatamummaan isaa guddaa dabaleera. Tajaajilli appilikeeshinii kanaa Doonaald Tiraampiin dabalatee namoota hedduu ajaa'ibsiisuun kan eerame yommuu ta'u, pirezidaantichi waamicha dammaqaa jechuun dhaabbilee biyyattii keessatti argaman hubannoo namtolchee irratti kan hojjetan hojii isaanii akka fooyyessan dhaamsa akka geessisan dirqamsiiseera. Simannaa fi jaalatamummaa indastirichaa keessatti argates ilaalcha Ameerikaan dhaabbilee teeknooloojii Chaayinaa irratti qabdu irra deebitee akka sakattaatu taasisuun hin oolle jedhamaa jira. Odeeffannoon Forbes baasee akka agarsiisutti Diipsiik fayyadamtoota aappiin App Store irraa baay'inaan buufamuun appilikeeshinii sadarkaa dursaa qabate ta'uunis yeroo gabaabaa keessatti riikardii qabateera jechuun gabaafamee jira. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenyaa oduun ammaaf isiniif qopheessinee kan hangammaatti dhaggeeffattan